Bakki filmii san keessaa si jaalachiifte bakka tami? Bakka Yuusufii fi Zuleykaa wal jaalatan sani. Akkana waa kanaa maa haqa rabbiin himne maa maa kijibda maa kijibda. Bakka Zuleykaan namticha jaalatte san akkas hin jedhani? Ee miskiina wallah. Oduun achirratti odeeffamte sun osoo Yuusuf nabiyyiin ta'in isaa Yuusufitu isaa nabiyyiitiimi. Isaa dargaggeessaa isaa sani Rabbi achitti irraa nu haasawe. Guyyaa intalti sun kara malee isa afeerte. Hedduu shamarreen kara malee nama afeertuu beeki. Hedduu ta masgiidaa nama utaalchiftuu beeki. Hedduu ta sarara irraa si baaftuu beeki. Hedduu ta sakaalliin irraa hiikkattee beeki. Afaan mi'aawa afa afu dhadhe gara dhagee. Afu hargii afa dayme gara hargiisee. Dhageessee oduu kana? Afu afu dhadhe gara dhagee. Masii galee? Afu dayme gara hargiisee jedhaniin duuba. Maslahaa yeroo sin sobin abbaa. Namni sitti haajamus hin jiru. Yeroo sirraa buufatu yeroo waliif fixuu jechuudha. Wal sossobiina wal sossobaati. Ulaa'ika hum badiisaati. Xalafanii wal kuffisuu. Hin gowwoomsin, hin seenin waan kana keessa duuba. Hogga namittiin sun karaa malee afeerte. Isaa biyyaa bahee gurguramee mana namaa jiru. Isaa biyyarraa bahee biyya namaa jiru. Isaa bakka takka ka ijatti qabatu hin qabne. Haatumti manaa ta inni bira taa'u, Rabbi si haa lagu, haatumti manaa ta inni bira taa'u mucaa kajeelte. Qissaa siin laalee mee qaceellotti? Hoggaa gaafiin akkasii itti dhuftu mamii takka malee, shakkii takka malee, dogoggora tokko malee ma'aadallah, a'uuzu billaah jeen duuba. Ni dandeessa akkana jechuu. Kalimaa tana murteessituudha beek. Mee ofitti ilaalla. Yoo Rabbi fedhe walitti deebina. Yoo fedhe itti ilaalla. Akkas eegallaan kuttee beek. Karaa saaqaa jirta oguu akkas jettu karaa banaa jirti. Fagoon jiru namtichi si al ooluu jiru immoo sirra jabaa beek. Ta si al ooluu jirtu sirra jabduu beek. Haasawuma keetirraa kun fagoon jiruu si beekanii beek. Haasawuma keetirraa akka walaa takhda'na bilqawli fayaxma'a alladhii fi qalbihi maradun Waqulna qawlan ma'ruufaa jecha mimicciirinaa namni qalbii hin qabne isin kajeelaa jee warra nabiitiin Rabbiin duuba. Waqulna jecha dhugaa jaa ee agartee hin agarre beeytaa hin beeku ee no yes sii galaa hanga beekanii fayyadatan afaan ingilishii karoo karaa isin tuultanii teessanii lamaan beeku sanitti hin fayyadatu garaagarummaan keenya kana liyyunnataachin heenoo sii galee amma An sadii beekus ittin fayyada ati immoo tuultetuma teeysaani boru immoo yoo mikrifoona si jala qaban waan jettu wallaalta. Ma sii galaa? Hin dogoggorin dubbii murteeysan achi. Hogga namni karaa malee si kaase a'uuzu billah kolkolow jechuu danda'uu qabda duuba. Dubbiin kun murteeysaa beek. Asitti kolkolowii yoo dadhabde illima seentee beek. Yoo'u amna illima itti seenan eegalte jechuudha. Kana sabaanni. Kana ragga'iinsin an siin ji'u. Naamusaa badaa jira. Wahin argaa. Wayin laala. Miil arrii. Balaan argaa. Kheyri sinin argaa. Balaa sinin argaa. Balaan sun akka sin dhaqqabnen fedha. Kheyriin akka si biran dabarreen barbaada. Dhaamsi kiyya kun kana. Dhaamsa abbummaati. Dhaamsa obboleessa guddaati. Dhaamsa akkasiiti duuba. Dhaamsa bu'aatii mi baabaa kiyya. Bu'aa sirraa barbaadnu jiru an bu'aan sirraa barbaadu ni jira jettee ni yaadda amma. Itti ni amantaa kanatti. Yoo ati waan kanarraa dhoorkamte ani mee maal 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 na godha yoo itti daaroyte immoo maaliin ta'oo? Waan ta'uun hin qaba. Laa yaa ahbaabi bu'aa ati fayyadamuudha. Karaa fuula duraan cufaadha ka asiin banaa akka ati hin seenne karaa kana. Karaa eeguma duruu walakkaa geessee fuula dura cufaa sitti ta'u. Akka ati karaa kana hin deemne barbaada ture. Karaan hogga dura achii as seene isfaaltiidha. Oduma gahu jettuu cufa dhufte tu. Ni feetaa karaa akkasii? Eega duruu walakkeessitee cufaa ta'uu garte tu. Akka akkasitti hin taaneen odeeffannoo odeeffannoo fuuldura sii kenna obboleessa Islaamaa. Yaada ergagoota keenya. Amna tana naa deemaa. Amna kabajaa tana deemaa. Filatta dhiira taatu goofaree abbaan jibbee hin muruniin haadaata jedhan ni beekta filaa keessa dhaabi yoo dhiira taate karoo kanaami Mataa sami baaftee ka abaluu godhee hin beekne. Sheeyxanaa dalage moo ilma sheeyxanaatii hin beekne. Suuraa qofa manni taaloo hularra maxxansee si garsiisee akkana naa muri jettee dhuftee duuba. Eenyu ka ati kan naa muri jettee sun eenyu inni? Ibnu sheeyxaani moo maali inni sun namtichi sun? Mee itti fakkaatuu dura maali inni sun dura? Aboo nama fakkaattuu qabda. Uf fakkaadhu jiraadhu baabaa kiyya. Akkanuma kanaame. Uf naa fakkaadhu. Waa fakkaattee hin jiraatin uf fakkaadhu jiraadhu. Ni hojjetta uf fakkaadhu hojjedhu. Gaffa zalam hin hoggatin hin hojjetin. Uf fakkaadhu dalagi. Kennita uf fakkaadhu kenni. Jiraatta uf fakkaadhu jiraadhu. Nama fakkaattee hin jiraatin. Diin qabda qaceelfama qabda. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahaa anil qaz'i mataa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu ni dhoorke jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Dhoorka shari'aa islaamati ta'u. Ati ilma muslimaati. Saffii duraa tanaa booyaa baate ramadana baranaa kana ta'u. Akka keessaa gubbaan keenya wal fakkaatu amna tana haa deemnu ijoollee tiyya. Amna tana naa deemaa. Duniyaa akhiratti rabbi isin guddisa duuba. Isin kabaja wallaahi. Waan yaadde sii kenna wallaahi. Yoon kaan ammoo nama kennaa Rabbii haqa hin godhanne taana duuba. Dhiisaa nurraa itti kennuu haqa hin godhatanii firraa dhiisaa waan jaan taana duuba. Ta lafaa fuunatti maal jedhan? Rabbi nu haa logu. Warra akkanaa Rabbi nu hin taasisin. Warra waan qabu jabeeffataa ta dhabe barbaadu nu haa godhu. Waan arkate jabeeffatee ta dhabe barbaadu. Rabbiin ni'imaa nama kennee nama laalaa beeku. Kennaa keessa fatanaa jiraa beekadhu baabaa keessa. Mokkoraan rabbi nama mokkoru waa si dhoorkee qofaame si kennee si laala. Wabalownaahum bilhasanaati wasayyi'aat. Hamtuunis isaan mokkorree toltuunis mokkorree laallee jee. Guyyaa waa si kennee si laalaa beeka. Mukni guyyaa firii dhale mukni maangoo burtukaana hoggaa firii dhale mukni firii baasee ulfaatte firiinsaa lafa gad deema duuba. Akkana wakkanaame. Nimoonni hin dogoggore. Mukni hoggaa firii baase lafa gad deema. Hamma dameen gariin lafa tuyxee faxaa jala dhaabanitti. Irraa goree abbaa ooyiruu itti beeku. Manaa mana haasawaa seentu. Guyyaa immoo firiin irraa dhumte yoo mukaan ol hiixatte damee saniin dhaqqabdu duuba. Namni guyyaa waan qabne xaaxxaat jaa dheeraadha duuba. Guyyaa waa harkate immoo sii gala afaan waan galle dubbiin carcarin yoo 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 kiyya carcar jiran sewwan haasawni haasawaa jiru kun haasawa haasawa eessaati. Dubbiin dachaadha jedhan dubbiin biyya carcartuun jiru. Akkana wakkanaabe anaa keessaa deemellee turuu malee hin irraanfannee beeku. Waan an haasawaa jiru kana numa hubattana fakkaate. Muyni guyyaa firii dhale. Guyyaa baala qofaa yoo samii keessa jira. Li'annahu itti gaafataman qabu zeeroodha. Haa mayiru gara fedhe deemu. Samii yoo dhaqqabees haa tuqu. Namni matoo kiiloo baatee deemuu fi namni feestala harka qabatee fiigu wal qixaa. Dubbii laaffiftee naan galle maanaa isaan naan galinaan. Nama tokko ka feestala harka qabatee deemu. Ka xaafii oshongoree kintaala kiiloo 100 ba'atee deemu. Jarri lamaan kun wal qixaayiin jee. Amni isaa wal qixaa hogga deemu. Paayilaansii moo maal jette namtichi miizaana eegaa ka kiiloo 100 kun miizaana akkana eegaa deema akkana. Namni feestalaa yoo. Gara fedhe utaalatu. Akkana naa beekuu ni dandeessaam? Akkana akkana amma anjuu kana naa beekuu ni dandeessa moo qololan irraa saaqa? Ee qolola maal goonaa saaqna gaa carcar jirra. Yoo hangi kun siin galiin deem wallagga galiif irraa. Ooyiruu qoti deem. Deem ooyiruu qoti wanni deemi cawwaaqa. Karoo karaabe. Namni kintaala 100 ba'atuu fi kiiloo 100 ba'atuu fi feestaalaan harka deemu daftara ajandaa ajandaa qabatee deemu walqixaabe. Akkanatti haasawa keenya wanni isaa eeguu nu barbaachisa. Tarkaanfii oduma miila asiin fuune bakka keenyu laaluu nu barbaachisa. Osoo miilli bakka bakka dhaabbatu irraan kaane eessan kaayaa laaluu nu barbaachisa. Kana amma dirqamni keenya. Kana ka barbaachisu jalarraa ilaa gubbatti. Mee numa biraa haa eegalu, magaaluma teenyarraa haa eegalu, akka kana naa qabaadhu. Waan jettee dabarsite deebisuun si dhiba malee ta garaa qabdu yeroo feete ji'uu dandeessa. Akkanuma kanaa. Waltajjumatti eeggatta malee yeroo feete ji'uu dandeessa. Ta nama dhibdu ta duruu kutte duuba. Akka itti deebiftu si dhibu duuba. Tarkaanfii akka malee fudhatte deebisuun si dhiba duuba. Jecha akka malee si afaanii bahe deebisuun si dhiba. Yoo uf qusatte immoo yeroo tarkaanfii itti fudhattu qabda. Si bira jira wanni sun. Jecha sanis yeroo itti baaftu bakka itti barbaaddattee baafta duuba. Amna tana naa deemi ijoollee tiyya ijoollee narraan ta'in. Diin keessattis duniyaa ta'e keessattis duuba. Kana amantiin Islaamaa kana nama barsiisa. Amma jiruudha mooggan haasawaa jiru amma akhiran haasawaa jira. Amma akka ati ilaaltutti akka nama ija nama gariiti an amma waan akhiraatiin haasawaa jira moo waan jiruuti. Waan duniyaa fi akhiraatiin haasawaa. Nama jiruun isaa tolte akhiraan isaa tolti. Namni jiruun tun badde akhiraa toluun kajeelin manaama kun walii hidhaadha wanni. Tolina kee ka asiitu achi si wajji dhaqatu. Maraataa tokko aboo Aakhiraa hin dhufe jee jee bar maraataan. Hee? Aakhiraa hin dhufe. Maal ree waan ajaa'ibaa dhufte baga rabbi nagaan si fide. Hee? Unka danaa mattaachu. Mee akkasii juu. Gara gadii kanaa wama hamtu himanii. Siraaxis ni ja'anii. Qabris ni ja'anii. Ibidda jahannamis ni ja'anii. Yaa obboleessoo wama sanirraa nu odeessii jee ka fayyaa qabu. Eega eega akhiraa dhufte. Dhagahi obboleessa jee obbo dhagahi jee ni bar. Waa takka achi gad humaan jiranii abbumaa asirraa fudhatee dhaqa jeen je maraataan. Dubbate waan dubbanne maraata kun amma. Aboo achi gad akhiraa waa takka rakkoon hin jirtu abbumaa asii fudhatee dhaqaa jee jee bar. Amma si galee? Wali hidhaadha duniyaa fi akhiraan baabaa kiyya. Namni duniyaan isaa badde akhiraan isaa badde. Namni jiruun isaa asitti tolte diin isaa tole aakhiraan isaa tolte duuba. Bifa kanaan naa tarkaanfattaan siin jaa dhaamsa duuba. Dhaamsa abbaan ilmoof dhaamu. Dhaamsa diinii fi duniyaati. Akkana naa beeki duuba. Akkana naa hubadhu. Duniyaa akhiran najaa baata duuba. Duniyatti ilma kabajamaa taata. Ilma biyyi itti haajamtu taata. Nama biyyaa bu'aa buusu taata. Akhiratti ka bu'aa buufatu taata duuba. Hin batachinna dura. Buqqee irruu hin ta'in. Jaarkaana guutuu bishaan deemuun ture nama dhiba moo irruu. Takkaa jaarrabdee. Mee jaarkaana fuudhi ka guututu deemuun nama dhiba moo ka irruuti. Irruun kun bara asii darbee achi si buusa bara ufiifuu mataa isaatiifuu. Laakiin guutuu sun Qax gootee sillee qax godhee nagaan deemtee galtaa bar. Dadhabdu lafa kaayattaa bar baabaa. Hoggas mirqaantee fuutaa bar ammas. Akkasin naa deemuu ni dandeessaa? Jaarkaana ir'uu na duraan ta'in. Jaarkaanni ir'uun si raasa. Raasinsumaan sirraa fixaa bar. Harabbuusa si kaasa. Hin ir'atin na duraa. Buqqee guutuu ta'e baabaa kiyya. Jaarkaana guutuu. Hin balaqiin.